tajaajiltoonni reefu lafaa ba'aa jiran hin jiranii kan akka koo. Kan akka kee miti gaa. Kan akka wasiin jedhee ani dhukkubsadheetidha karaa mana amantaa kanan dhufe. Ani oolmaa waaqayyoo sana faaruudhaan ibsachuudhaaf waggaa 7 akkas. Waggoota 7 jechuudha. Tajaajila keessatti wantoonni si mudatan ni jira. Mudannoon tajaajilaa hin qabda. Nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu hordoftoonni chaanaalii Urjii Tawaahidoo marti keessan akkam jirtu akkam yoo nageessan akkam turtan dhugaa dubbachuu fi har'a obboleessi teenya baay'ee jaallannuu fi baay'ee kabaju faarfattuu maskaramiin qabadha isiniif dhiyaadheera. Faarfattuu maskaram baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegda. Egaa obboleettii keenya faarfattuu maskaram guyyaa har'aa interviyuu waliin taasisnu istiidiyoo keenyatti argamte gaaffiiwwan sadeen tokko gaafannee isheenis immoo deebii kan itti nuuf laattu ta'a jechuudha. Kanaafis hundumti keessaniyyuu viidiyoo kana aga xumuraa akka hordoftan maqaa waaqayyo gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isin gaafanna jechuudha. Obboleettii keenya faarfattuu maskara. Gaaffiin keenya jalqabaa faarfattuu maskara maquma kee guutuurraa akkasumas iddoo dhaloota keetii fi bakki mana kiristaanaatti tajaajilaa jirtu nu ibsi jedha. Obboleettii keenya osoo nu ibsite. Maqaan koo faarfattuu maskara Mixilaayin jedhama. Kan inni itti dhaladhee magaalaa Majoo. Manni amantaan tajaajilaa ture immoo tulluu nageenya Fayyisaa Addunyaatti. Egaa obboleettii keenya dhugumatti eebbifame waaqayyoon isa eebbisu mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaa jalqabaa yeroo deemtu daa'imummaa keetiinidha moo dargaggummaa keetiinidha? Haala kamiin mana kiristaanaa dhufte obboleettii keenya? Mana amantaa kanan deemuu jalqabeen mana 10 keessa 10 akkas. Waggoota 10 booda ture daa'imummaadha jechuudha. Gara mana kiristaanaa yeroo deemtutti mana sanbataadha moo kan seentee jalqaba tajaajilli keetii? Ani gara mana amantaa kanan dhufee dhukkubsadheetiin. Okay, isheen. Dhukkubsadheetiin achii gara mana sanbataatti dhufee haala saniin gara tajaajilaatti dhufe jechuudha. Okay, jalqaba dhukkubsadheetii gara mana kiristaanaa dhufte jechuudha. Okay. Waaqayyoon immoo si fayyiseera oolmaa isaan dagatti jechuudha. Na eebbifame dhugaa waaqayyoon si eebbisu. Eshi mana kiristaanaa dhuftee mana sanbataati kan tajaajilaa turte mire amma immoo garuu faarfattuudha jechuudha isarraa mana sanbatamaa kana maandeessaa. Osoo mana sanbataa san keessa jirtu faarfannaa kana baaste moo haalli faarfannaa ittiin dhufte akkamiime? Oolmaa waaqayyoo siif oolee faaruudhaan ibsachuuf yaalte. Okay. Dhugaa waaqayyoo ajaa'iba. Faaruun garuu faaruu baasuuf Kiristoosiin qaba ture jechuudha. Bu'aa baay'ee qaba ture yeroo sanatti. Baay'ee. Waggoota 7 jechuudha. Dhugaa dubbachuuf obboleettiin keenya kaa yeroo baay'eedha jechuudha. Faarfannaa ishee kana dhagaa jirru faarfannaa babbareeda jechuudha dhugaa dubbachuu fi sana boodas immoo kan tures qabda baay'ee jechuudha waggoota 5 dura kan bahe faarfannaa miti bara kamiidha jalqaba faarfannaa kana hojjette? Faarfannaa kana hojjette bara 2002 waggoota 6 dura jechuudha. Okay, dhugumatti eebbifamee obboleettii keenya waaqayyoon isa eebbisu. Ishii gaaffiin keenyatti aanu akkas jedha obboleettii keenya. Egaa amma tajaajiltuudha. Tajaajila keessatti wantoonni si mudatan ni jira. Mudannoon tajaajilaa hin qabda. Sin qabda ishee. Tajaajila keessatti wanti si gammachiisu yookaas immoo yoo jiraate wanti si gammachiisu. Dhugumatti eebbifamee obboleettii keenya waaqayyoon isa eebbisu. Faarfattuun maskaram yeroo dhiyoo yeroo darbe keessa faarfannaa albamaa hojjette turte. Akkamiin faarfannaa albamaa sun eessarratti gadhiifame akkasumas immoo akkamiin ilaalamaa jira? Akka inni dhageette immoo
yuutuubii mataa keetii qabda. Achirratti immoo kamidha kan jedhu asumaan ergaa osoo dabarsu. Ami'eel Miidiyaa. Ami'eel Miidiyaa. Ami'eel Miidiyaa yuutuubii mataa keetiiti. Kan keeti jechuudha. Kanumaafuu hundumti keessan Ami'eel Miidiyaa kan jedhamu asumaan dhaqaatii daawwadhaa fi obboleetti keenya faarfannoota ishee babbareedaa dhugaa waaqaa achirratti gadhiifameera. Kanaaf hundumti keessan iyyuu asumaan deema daawwadhaan isiniin jedha. Ami'eel Miidiyaa irratti faarfannoonni kee gadhiifamee jira jechuudha. Dhugaa baay'ee nama gammachiisa. Eshi egaa faarfannaa erga dalagdeen boodatti immoo dhaabbanni hojii keetii faarfannuma qofaadha moo hojii dhuunfaa kan biratti ni qabdi? Hojii dhuunfaa nan qaba. Online meeshaalee mana kiristaanaa onlaayiniidhaan gaggeessita jechuun gurgurtaa. Okay. Dhugumatti eebbifamee obboleetti keenya jabduu waaqayyoon si haa jabeessu kanuma caalaa. Eshi mee faarfattuu maskaram dhumarratti ergaan qabdu yoo jiraate hordoftoota keenyaafis akkasumas immoo uummata hundaaf ergaa dabarfachuu qabdu yoo jiraate asumaan ergaa kee dabarfadhu. Tajaajiltoonni reefu lafaa ba'aa jiran hin jiranii kan akka koo. Kan akka kee miti kan kee immoo ogguuta jaa'u. Jajjabeessinu jechuun barbaada namni tokko amma warroota feemasii ta'an qofaadha kan jajjabeessinu. Inni sun immoo hafee otoo warroota lafa jalaa ba'aa jiranii otoo jajjabeessinee maaliif hundiyyuu jecha waaqayyooti waan ta'eef isa kanarratti yaadamuu dabarfachuun barbaada. Kanaafiyyuu hundumti keenyayyuu ijoollee lafaa dhufanitti jajjabeessuu qabnaadha jechuudha. Yaadaan wanta hundaanuu jajjabeessuu qabnaadha. Dhugaa eebbifamee obboleetti keenya waaqayyoon isaa eebbisu. Egaa gaaffii keenya asirratti goolabnee jirra. Waan nu kabajjee istiidiyoo keenyatti argamtee fi guddaan nuuf galatoomii siin jenna obboleetti keenya faarfattuu maskara hordoftoota keenya waliin jechuudha. Dhugaa waaqayyoon isaa eebbisu eebbifame. Ashamaa akkam jirtu? Kuni miidiyaa Urjii Tawaahidooti. Hundi keessanuu seenuudhaan sabskiraayib gochaa haa jajjabeessu.